Nagaa waaqayyo isin haa fayyadu uummata qashtii kam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galata sillaasee wanti irra dubbadhu namoota baay'ee dhukkubsuu danda'a keessayyuu ijoollota dhiiraa jechuudha. Ingidii mandara kana keessa jiraatan taananii sinaa dhukkubsachuu baattanii mataadhaan iddoo dhaabbattan dhimma keessan yeroo baay'ee jechuudha. Barreeffama akkanaa fi gaafii akkanaa yaada akkanaatu naa dhufa. Yeroo baay'ee viidiyoo hojjedha jeetiin isa jechuudha. Nda'uun kanaan dura liiv irratti seenetu gaafii ijoollee baay'ee na barreessanii deebisuudhaaf yaade ture jechuudha. Inna abbaa manaa fi jaalallee lamaan taatanii yookaanis immoo gaa'ila homtuun beekna. Gaa'ila fedhii waaqa keessa hin jirre dhaabbattanii erga biyyaa baataniin booddee immoo warra wal quuxeessitan jechuudha. Keessayyuu waa'ee waadaa irratti kaleessa waadaa galeefitiin ture har'a akkamitti waadaa sana diigaa isa sanatti ulfaate sababii kanaaf jecha mallaqa kiyya hojjedhe ji'aanitti erga. Fakkeenya obboleettiin kiyya tokko akkas jettee naa barreessite. Abbaa manaan kiyya ji'aan mallaqa narratti hin ergini akka adda baanu naan jedha. Ani immoo yeroon biyya jiru sanatti waadaa seeneefiira. Kanaaf maal gochuun qabaa kan jedhudha. Waa'een waadaa kun dhimmi waadaa kun namoota hunda bira jira jechuudha. Jalqaba irratti waadaan gaa'ilaan dura fuula waaqayyo duratti fudhatamaa miti kufaadha ofuma isaatii jechuudha. Eenyuyyuu waada siin galchiisuu hin danda'u. Eenyuyyuu immoo aangoo waada galtanii fi waada itti galchitanillee siniif hin kennine jechuudha. Waadaan qoosa miti. Waadaa jechuun wanta dubbatamee raawwatamudha. Osoo gaa'ila keessan seenin waa wal jaalattaniif qofa jechuudha. Kaleessa dogongortanii tuni raawwachuu dandeechan yookaan immoo waada kana seenuu dandeechan. Har'a garuu wanta tokko erga barattanii wanti kaleessa dogongorri kaleessa suni har'allee isin irratti hojjechuu hin qabu jechuudha. Yeroo tokko ofuma keenya mataa keenya irratti diinagisee taanuu jirra jechuudha. Kaleessa waadaa seentee waadaan suni dhugaadha jettee urmii kee guutuu baaraa namaa ta'aa jiraatta. Baaraa namaaf ta'a jechuudha. Fuula waaqa duratti waadumti gaa'ilaan dura kumtuu fudhatamaas miti gatii sin qabu hojiirras kan oolu miti. Beeta kiristaanaatti ta'e kaaffetti ta'e iddoo barbaadeetti waadaa walii galaa maqaa qulqullootatiin maali'a. Kungin dogongora guddaa mataa keessan irratti raawwattanidha malee fuula waaqa duratti fudhatamaa miti jechuudha. Inni bira namni har'a si fuudhee tooniin ofiisaayyuu of hin dandeenye si hin danda'u miti. Har'a ji'aan gazaba mallaqaati hojjettee itti laattuun sooramuu barbaadu. Ati isaaf haadha manaasaadha moo baaraasaadha garbittii isaa jechuudha. Caamma isaati jechuudha be'ati isaaf haadha manaasaa osoo hin ta'in jechuudha. Maaliif mataadhaan hin dhaabbatu ishee? Maaliif mataadhaan hin dhaabbatu? Ji'aan miti waggaatti gizee takka yoon erguu baatteyyuu mirga keetidha. Of danda'ee jiraannan of danda'ee jiraata. Of dadhabnaan immoo ofuuyyuu hin dandeenye si danda'a. Hin hiikee deema. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenya waaqayyo isin haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa gootuun qaba galata waaqayyo isinillee bakka nagaa taatan bakka jiraattan isin jecha egaa hordoftoota kiyya kan warroonni immoo chaanaala kiyya faaraa taatanii sabskiraaybii gochuun maamila keenya ta'aa isin jedha. Egaa obboleettii keenya qanuu waaqayyo si eebbisuu eebbifame isin jechuu barbaada. Viidiyoo kee daawwadhee dhugaa hedduu takka gorsa bareedduudha. Dhugaa dubbachuu fi nuti ofii keenya fi yeroo tokko numa ijoollee shamarranii kanatu bakka jala bu'aa akka kunoo agartanii akka waan nama dhiiruma tokko qofatni addunyaa kana irra jiruutti gabbarraa jechuudha. Isinii galtee ijoolleen akkasii baay'eetu jira hedduu keessantu jira jechuudha of beektanii jechuudha. Innaa akkuma obboleettiin keenya jette kana gaa'illi amma mucaan kun birrii naa ergitu malee yookiiniif sin hiikaa yookiin nan jaalattu hojii ji'aan naa ergine nan jaalattu akkasuma waadaan qabaa maaliin godhaa. Maal waadaa birrii solii seenta moo waadaa jaalalaa walii seenta sin jammar kun waadaan immoo waadaa yaa'u jireenya keetiif sii ta'ullee miti. Maaliif akkuma qanoon jettee waadaa fudhatama hin qabneedha kun. Ati akkuma garbittii taatee isa gabbartee buluudha malee yookiin immoo akkuma sarratanyaa taanee kun bullu kana isuma namni sarratanyaa taanee bulluyyuu nuti qarshii keenya arganna garuu isaanillee gargaaru humna keenyani qarshiin argana jechuudha nu geessu ati jechuudha.
ati baqa baaruma taateef isaaf hojjettaa isa gabbartaa jechuudha gabbartee buluudha mindaa niitii isaa osoo hin taane ሰራተኛ ሳትሌ ተው እንደንድች ማለት ሰራተኛም ብር ሰራ ይገጥ ማለት ሳን ከነቶቹ ሲገልቴ አቲ ሰራተኛ ለሙቲ አቲ ኢሰገበርቴ ቡልታ ጀቹ ዮ ገበርቴ ማለት ዮ ብሪ ከንቴ ማለት ሲፉሩ አኒ ከና አጃኢብ ዶሉ መከኛ ጊዜ ሁንዱማ ኦፍ ጀለቡፍተኒ ራአተኒ ወደ ሚዲያ ረት ባተኒ ቦሰኒ ጀቹ ድርቀማ አቲ ብሪ ኢሳ እርግታ ዋደን ኢሳ ቅሊያሴኑካ ኑቃሰን ጀደ ዋደን ኢሳ ቅሊያሴኑ inni taa'eti waada seenteet inni birri ji'aan ergita maali qileeseen gadin garagalu kanaaf yeroo tokko ijoolleen keenya of bara maaliif akka baatan of bara abbaa fedhe haa ta'u dhiiruma fe'eeyyuu haa ta'u si ofii isaatii of hin dandeenye taanaan si maarsi fuudhare obboleetti koo si maarsi fuudhare erga ofii isaatii of hin dandeenye akkamitti si fuudhame akkamitti si bulfatamoo sitti bulchaa deeguma jireenyi qaala yookiin waddadeefillee hardhammoo jenne dhiiroo ofii keenya gabbarree fuudhuuf asii waadaa seene jedhee jajaan birrisatti ergaa ara ijoollee sheemee of hin qabsiisinaati waan akkasii sin hojjetinaati kaayyoo baataniif karoora baataniif beekaa dhiirri kamuu akkasuu hin jedhe ati of gattee itti of hin kennin baqa dhiirri jechuun kan of dandeessu dhiira jechuun kan qarshii shamarrarraan ergan shamarrarraa ergata malee shamarri qarshii dhiirri shamarrarraa qarshii erganneedha jechuudha dhiira jechuun dhiira akkasitti beekna nuti dhiira ganaa biyya teessee birrii shamarranirraa eeggattu ati dhirsa koonnaa ta'a jetteeti ati qoy sammuun kee naguma kaakkamus sin warra akkasiisu sammuun keessan akkam nagumaa garuu ajaa'iba qabdan dhugaa rabbi inna hedduu takka nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa ijoolleen keenya warroon akkanaa jirtan adaraa keessan irraa of eeggadhaa abbuma fedhe sitti haa ta'u obboleetti koo abbaa fedhe jechuudha abbaa fedhe haa ta'u ati qarshii kee baastee gabbartee itti neerumi waadaa seen maal waadaan isaa qilee seenu kaa tee waan fedhe yoo waadaa seenii dirqamaanii baqa isaa waadaa seena jedheetuma jala fiigee birrii kiyya jajaa hunda isatti ergaa abbaa manaa kiyya isa biraa baay'eeyyuu maan ta'an indee inta jennaanu yookiin bee of jijjiirra jennaanu inni hojjetee achi hojjettee ati hojjechuudha ka inni qofti taa'ee barreessirraa haru maalidhaan ani akkamitti of ballaalta shamarran keenya of hin bartaniis yoomuma of bartu garuu yeroo shamara hundaamu takka yoomuma of bartan of beekaa kaayyoo baatanii beekaa dhiira qarshiidha hin bitinaa dhiira akka qarshii sirraa eegganne hin baaf dhiira qarshii sirraa eeggattu hin heerumin dhiira hojjettee si bulchitu heeruun malee sii galee amma hanga yoomi tas hojjettee jiraachista kaa ajaa'iba qabdu dhugaa waaqayyo innaa akkasiin jedha gorsi kun shamarran biyya arabaa jirtan hundaaf hin ta'a jennee sinii fide sinin jedha hordoftoota kiyyaa nagaa ta'a fayyaa ta'an ga viidiyoo biraa walitti deemutti